Harka fuuni akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenyaa kun oduu galgalaa siniif qopheeffannedha. Oduu waliin ana Firaa'ol Haayiluuti. Soomni raajotaa yookiin soomni ayyaana gannaa eegale. Sooma torban keessaa tokko sooma raajotaati. Waggaa waggaadhaan sadaasa 15 irraa eegalee hanga jala bultii ayyaana dhaloota gooftaatti kabajama. Soomni kun sooma raajotaa jedhamee kan waamamu raajii fi kadhannaa raajotaa dhalachuu Waaqayyo eeggachaa turan dhaloota gooftaa keenyaa waan raawwatameef. Waadaan fayyina Addaam waan raawwatameef sooma Addaam jedhama. Waa'ee foon uffachuu Waaqayyo bal'inaan waan barsiifamuuf sooma lallabaa xumurri dhalootaa gooftaa waan ta'eef sooma dhalootaa jedhama. Giftiin keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaam ergamaan Gabri'eel misiraachuu itti himee booda gooftaa keenya osoo hin dahin soomtee turte waan ta'eef sooma Maariyaam jedhamuunis beekama. Raajonni fi ergamtoonni sooma kana soomanii eebba argatanii jiru. Abbootiin mana kiristaanaa eebba akka isaanii kana akka argannuuf sooma kana soomuu akka qabnu sirna nuuf hojjetan. Miidiyaan waldaa qulqullootaas amantoota mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo hundaaf sooma gaarii akka ta'u isiniif hawwa jechuun hawwiisaa ibsa. Manni kiristaanaa Hoohita Gannat qulqulleettii Arseemaa ganda Wayiraa keessatti argamu guutummaan guutuutti balaa ibiddaan barbadaa'e. Biyya lallaba Finfinnee mana lubummaa Kolfee Qaraanioo keessatti kan argamu manni kiristaanaa Gannata Samaay qulqulleettii Arseemaa fi manbara Birhaan Abbaay Cagee Yohaannis sadaasa 13 jala bultii 14 halkan keessaa balaa ibidda mudateen barbadaa'eera. Sababni ibidda kanaa rakkoo elektirikii akka ta'e kan himame yoo ta'u hambaaleen qulqulluu biroo taabota malee guutummaatti barbadaa'uu isaa itti gaafatamaa mana kiristaanaa Liqa Hiriyaan Sibahaat ibsanii jiru. Hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Finfinnee fi Hadiyyaa Silxee kantaan Abuna Hiriyaaqoosii fi hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Guraagee Bahaa kantaan eebbifamu Abuna Ephifaaniyoos bakka sanatti argamuun kiristaanota naannoo sanatti argaman jajjabeessaniiru. Eebbifamuun Abuna Hiriyaaqoos guyyaa sanatti mana kiristaanaa ulaagaa guutuun akka ijaaramu qajeelfama kennaniiru. Eebbifamuun Abuna Ephifaaniyoos gama isaaniitiin hundi keenya waliin taanee mana kiristaanaa addaa fi ajaa'ibaa haala ammayyaatiin ijaaruu qabnas jedhan. Eebbifamuun Abuna Gorgoriyoos mana hidhaa Adaamaa Kurfaatti argamuun sirreeffamtootaaf eebba fi barumsa kennan. Eebbifamuun Abuna Gorgoriyoos hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Shawaa Bahaa hoogganaa Zuwaay Hamra Birhaan Qulqulluu Gabri'eel fi Daayirektarii Kolleejjii Tiyooloojii mana sirreessaa Adaamaa Kurfaa keessatti argamuun mana kiristaanaa Qulqulluu Kidaana Mihirat daawwachuudhaan sirreeffamtootaafis eebba kennaniiru. Eebbifamummaan isaanii mana cuuphaa kana deeggarsa lubootaa fi waldaaleetti ijaarame eebbisanii sirreeffamtoonni yeroo sooma kana keessatti caalatti kadhannaa fi gaabbii galuu akka qaban dhaamanii jiru. Hoogganaan mana sirreessaa zoonii Shawaa Bahaa Koomaandar Biraanuu Tufaan akka jedhanittis sirreeffamtoonni kun tajaajila wangeelaa mana kiristaanaa irratti argatan caalatti naamusaan akka ijaaraman waan amananiif dhaabbatichi iddoo waaqeffannaa hidhamtootaaf akka qopheesse dubbataniiru. Odeeffannoon kan miidiyaa biyya lallabaa irraa argamedha. Waldaan qulqullootaa barattoota fi barsiisota mana barumsa bu'uuraa waggaatti qarshii miliyoona 18 ol kan gumaachu ta'uu ibse. Kunis kan jedhame yeroo waldaan kun mana barumsa bu'uuraa Diillaatti ijaaramuuf dhagaa bu'uuraa kaa'ettidha. Waldichi bara araaraa 2018 manneen barnoota bu'uuraa 171 keessatti barattoota 2230 fi barsiisota 239 waggaatti baasii qarshii miliyoona 18 ol akka baasu hojii gaggeessaa waldichaa himanii jiru. Hojii gaggeessaa waldaa qulqullootaa barsiisaa Waasihuun Balaa akka jedhanitti waldichi bara araaraa 1991 irraa eegalee piroojeektoota galii argamsiisan 170 ol hojiirra oolchuun manneen amantii fi manneen barnoota bultiitiif arjoomaniiru. Eebbifamuun Abuna Garimaa hangafa Phaaphaasii Geediyoo Koree fi Burjii biyya lallabaa mana amantaa keessatti mana barumsaa bultii ijaaramu arguuf fedhii qaban ibsuun waldaa qulqullootaa galateeffataniiru. Manneen kiristaanaa manneen barnoota ammayyaa hundeessuun dhaloota naamusa qabu uumuuf itti gaafatamummaa qaban bahaa akka jiran himame. Kutaa lallaba Walloo Kaabaatti manni lubummaa aanaa Habruu marsaa yaa'ii afuraa sabakaa waggaa waggaadhaan bakka eebbifamuun Abuna Ermiyaas argamanitti mana kiristaanaa qulqulluu Miikaa'el Marsaatti sadaasa 14 bara araaraa 2018 gaggeessaniiru. Amantaa sirna fi aadaa bu'uuraa mana kiristaanaa akka umrii saala fi sadarkaa beekumsaatti adda baasuun akka hubatan barsiisuun itti gaafatamummaa yerooti jechuun hangafni Phaaphaasii Walloo Kaabaa, Walloo Kibbaa fi bulchiinsa saba Oromoo Kamisee Abuna Ermiyaas dubbatan.
dubbataniiru. Eebbifamummaan isaanii akka jedhanitti mana kiristaanaa keessatti barsiisonni baay'een jiraatanis lakkoofsi hoolota tiksee dhabanii olaanaadha jedhan. Barsiisonni wangeela lallabuu irratti akka xiyyeeffatanii fi ejjennoo amantii mana kiristaanaa beeksisuuf ciminaan akka tajaajilan qajeelfama abbummaa kennaniiru. Gabaasni bara araaraa 2017 fi karoora bara araaraa 2018 mana kiristaanaa Anichaa walgahii kana irratti hojii gaggeessa waliigalaa Maggaabee Sannaayit Asmaraa Abbabaan dhiyaateera. Manneen amantaa manneen barnoota ammayyaa hundeessuun dhaloota naamusa qabu uumuuf itti gaafatamummaa qaban bahaa akka jiran gabaasni kun ibseera. Odeeffannoon kan kutaa lallaba Walloo Kaabaati. Sagantaan eebba piroojeektii manneen barnootaa Abuna Gorgoriyoos mata duree booruu ijoollee keenya har'a haa ijaarru jedhuun giddugala hawaasa Adaamaatti gaggeeffame. Boordiin manneen barnootaa fi hooggantoonni giddugalichaa maatii waliin ta'uun piroojeektii galii walitti qabu booruu ijoollee keenya har'a haa ijaarru mata duree jedhuun piroojeektii madda galii bocuun hojjechuurra jiru. Sagantaan eebba piroojeektichaa Sadaasa 13 bara araaraa 2018 gaggeeffameera. Sagantaa kana irratti miseensonni hojii raawwachiiftuu giddugala Adaamaa boordii manneen barnootaa dura bu'oota manneen barnoota hundaa miseensota koree hojii raawwachiiftuu piroojeektii maatii fi keessummoonni affeerramaniiru. Durataan giddugalichaa obbo Katamaa Biitoo akka jedhanitti manni barumsaa Abuna Gorgoriyoos aantee uummataa ta'uus fedhii uummataa guutuun hin danda'amne jedhan. Itti gaafatamaan boordii mana barumsichaa Dr. Shimallis Lammaan gama isaaniitiin piroojeektichi hanqina iddoo mana barumsichaa harka tokko ta'een furuu akka danda'u abdii qaban ibsaniiru. Piroojeektiin galii walitti qabu kun amajjii 30 hanga guraandhala 3 bara araaraa 2018 akka gaggeeffamu beeksiseera. Odeeffannoon kan kutaa miidiyaa giddugala Adaamaati. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduu galgalaa isiniif qopheeffanne kanumaan goolabama. Qophiilee televezyiinii waldaa qulqulloota hafan waliin turtii gaarii.